Hordoftoota amantaa Islaamaa biratti baatiin Ramadaanaa baatii addaati. Namoota Waaqa yookaan Rabbi tokkichatti amananiif soomanuun dirqama ta'uusaa Quraana keessatti barreeffameera. Kunis sababa mataasaa qabaa jedhan Faanaa Miidiyaa Koorporeeshin waliin addatti marii kan taasisan mana maree dhimmoota Islaamummaa Federaalaatti sadarkaa itti aanaa pireezidaantiitti itti gaafatamaan Hajii Umraa Dr. Muhammad Saalii. Dambiin ittiin bulmaata amantaa dachee kanarra jiru guutuun Quraanni qulqulluun kan buufame soomana keessa. Baatii kana keessa buufame. Achirraa eega buufame akka dhimma haajaatiin akka itti haajomameen kanaan baha, kanaan bula, kanaan daldala, kanaan bita, kanaan gurgura, kanaan fuudha, kanaan eeruma, yoo dhukkubsattan akkanatti, yoo duutan akkanatti, yoo jiraattan akkanatti, maatii akkanatti qabattan, akkanatti guddifattan jechuu ittiin bulmaata waliigalaa Quraanni yeroo buhu soomana kana keessa bu'e. Amaanaa sirra jiru hundaaf waan sabrii si barsiisuuf, amaanaa baadhachuu si barsiisuuf, tokkichummaa Rabbiitti amantee Rabbii kan keetii wajjin hariiroo uummachuu waan si barsiisuudhaaf kanaaf dirqama godhame. Wanti baatii soomana kana keessatti raawwatamu keessaa tokko nyaataaf dhugaatii lagachuun isa tokko. Kana gochuun qofti garuu gahaa miti. Rabbiin nyaataaf dhugaatii dhiisuu isaarraa dantaa hin qabu, fedhii hin qabu. Wama tokko nyaata dhiiftee Rabbiin waan guuttee hin qabdu, waan hir'iftuu hin qabdu nyaatteef. Maaltu barbaadame? Achirraa waan itti argattee baatu, wanni itti argattee baatu kuni yeroo hawaasatti deebihee hawaasa hundaaf faayidaa kan qabu. Kijiba yeroo dhiiftu, yeroo kijibarraa obsitu hawaasni sirraa fayyadama. Gandi kee nagaa argata. Hanna yeroo dhiiftu gandi kee nagaa argata. Maatiin kee nagaa argata. Biyyi kee nagaa argata. Hawaasni bal'aan nagaa argata. Hayawaanni beelladaan nagaa argata. Lafti nagaa argata. Samaa'iin nagaa argata. Malaa'ikaan nagaa argata. Kana si barsiisa jechuudha. Sodaa Rabbii jechuun kana si barsiisuuf kan soomni dirqama ta'e. Soomanuun walitti dhufeenya Waaqa waliin qabnu akka cimuu fi fayyaafis faayidaa guddaa qaba jedhan Dr. Muhammad Saalii. Ati ji'a kana keessa fayyummaa kan keetii wajjinii wal madaalullee yeroo kana adda baafattee beekuu dandeessa. Nyaata baay'isuun cuggaarraa kiyya irratti rakkoo fida. Amma deddeebi'ee nyaachuun rakkoo akkanaa natti fida jechuu kan ittiin adda baafattu yeroo kana keessa. Dhugaatiin akkanaan rakkoo akkanaa natti fida jechuullee kan ittiin adda. Kan kanarraan afu ati Rabbii si uumee wajjin hariiroo kan kee jabeeffachuun faayidaan kana achiin jiru. Soomana kana keessatti wanta mul'atuu fi akka raawwatamu ajajamu keessaa tokko naamusa ta'uusaas nutti himaniiru. Namni idhaa kaana yoomu soomii ahadikum guyyaa soomana qabu mana barumsaa keessatti waan baratamu irraa guyyaa soomana qabu namni tokko falaa yaskhab in wacini sadarkaa kanaa jechuudha. Sagalee kee illee ol hin qabatin. Sagalee kee ol qabattee wacin. In arrabsin naman arrabsin. Waan hin taane afaan hin taane namaan hin jedhin. Waan gaariin baatii Ramadaanaa keessatti raawwatamuu fi mul'atu immoo baatii kana keessatti qofa raawwatamee hafuu hin qabu. Yoomiyyuu raawwachuu qabna. Isa kanas abbootiin amantaa sirriitti barsiisuu akka qaban dhaaman. Mana maree dhimmoota Islaamummaa Federaalaatti sadarkaa itti aanaa pireezidaantiitti itti gaafatamaan Hajii Umraa Dr. Muhammad Saalii. Dambiin kun kan baatii tokko qofa waan hin taaneef dambicha kana qulqulleessee dubbisee namni. Maalitti na ajaja karaan nabii karaan rabbii maalitti na ajaja jechuu baatii kana keessa dubbisee faayidaa guddaadhaan irraa bahuutu barsiifamuu qaba.